أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Kabajamtoota jaalatamtoota qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan أحباب الكرام، إخواني في الله، hordoftoota chaanaala YouTube Shaashee Tube, akkam naga jirtu? Fayyaa keessanii, afiyaan ibaadaan keessan, jiruuf jireenya diinii duniyaan, teqwaan maatiiwaatiin, haala aaliin sa'a namni baalaa mukni qe'ee nagaha, nageenyi badhaadha. Baga naga jirtanii, baga Rabbiin guyyaa kabajamaa, guyyaa jaalatamaa, guyyaa ishqii, guyyaa milkii, guyyaa idil Muslim, guyyaa jumaatii isin gahee. Kanaan isin gahee torbee torbee irraan 15 15 irraan Rabbitti isin haa geessu. Inshaallah Ramadaana kanallee Ramadaana kheyrii, kan barakaa, kan badhaadhinaa, kan nasrii, kan itti waan yaaddan hunda argattani, kan waan yaaddan waan kadhattan itti milkooftan Rabbil Alamiin isinii haa taasisu. Obboleeyyan kiyyaa, inshaallahu du'aa solii haa goonu. Guyyaan hadhaa guyyaa jumaatii maatii keenya, fira keenya, biyya keenya, ummata Musliimaa hunda, ummata zallamaman hunda du'aa haa goonu. Akka dhibeen kunis Rabbil Alamiin nurraa ol fuudhu haa kadhannu. Rabbi keenyatti haa deebinu. Waan kheyrii haa dhalaallu, waan kheyrii haa caqafannu, waan kheyrii malee waan sharrii akka hin dabarsine, waan sharrii dabarsuu irraa Rabbii irraa nu haa quusatu. Abbo, bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi yaada muraada keessa isinii haa guutu. Duraan dursee bismillaahi rahmaani rahiim. Akkasuma nabiyyi keenyallee salawaati Rabbuu sun dagatina. Guyyaa nadhaa guyyaa nabiyyi keenya irratti salawaata heddummeessu guyyaa kamiyyuu barakaa qaba, waan faayidaa guddaadha Rasuula keenya irra sallallahu alaihi wasallam salawaata buusuuni. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ربي hin dandeetta. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي hin dandeetta. Sooma salaata keenya kana يا ربي nurraa fuudhi، يا ربي nurraa fuudhi، يا ربي nurraa qeebale. يا ربي ati hin dandeetta, nurraa qeebale. Akka keenya hin laalin, badii balleessaa keenya hin laalin. يا ربي hin dandeetta. Quluuba keenya يا ربي ati karaa hanke imaana nuu kenni. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وعملا صالحا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربي إن شاء الله رزقي طيبا ربي نوها ناجسو. ربي إيمانا دائما ربي نوفا تايسو إن شاء الله. إيمانا كنا ربي إيمانا إسانو هاكين أبو ربي إيمانا sodaa isaa nu haa kennu. Sodaa isaa qabaanaa wanti hundi milkiidha. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Abbo, bismillah rahmaani rahiim. Sooma salaata keenya Rabbi fuula nu dhayin, Rabbi nurraa haa qeebalu, Rabbi nurraa haa fuudhu. Bismillah rahmaani rahiim. Yaa Rabbi ati nurraa qeebali. Yaa Rabbi sooma salaatiin soomna malee hin soomna malee hin salaanna malee nurraa fuudhaa fuulaan nu dhayamaa jira hin beeknu. Yaa Rabbi ati hin dandeetta, sooma salaata keenya irraa nurraa fuudhi. Yaa Rabbi sooma salaata keenya nurraa fuudhi. Yaa Rabbi istajaaba nu taasisi. Yaa Rabbi nurraa fuudhi. Yaa Rabbi warri du'aa nu gootanillee maleekaa rahmataa walaka kamisli isinii haa jettu. Abboo, maleekaa rahmataa isiniif haa kadhatu. Ta ishqii, ta milkii, ta qulqullittiin sun Rabbi isiniif haa kadhattu. Rabbi yaada muraada keessa isin haa godhu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Warra obboleen keenya dubartoota keenya biyya Arabaa jiranii dalagaa isinitti ulfaatanii rakkina adda addaatiin saaxilamaa jiran, Rabbi abboo Rabbi isinii haa laaffisu, Rabbi isinii haa laaffisu. Abboo Araballee Rabbi afaa isinirraa haa qabu. Abboo Rabbi isinii haa laaffisu. Amma geette jedhee gufgufii biyya Arabaa kana jala Rabbi isin haa kaasu. Abboo teessee Rabbi isin haa nyaachisu. Abboo rizqii badhoo Rabbi isinitti haa badhu. Abboo dubartii hayyuu, dubartii dooftora taatu, dubartii beektuu haffisa Quraaniin taatu Rabbi isin haa taasisu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi teessee isin haa nyaachisu. Rabbi rizqii badhoo isinitti haa badhu. Abboo nama ergatinaa, isin nama ergatuu malee abboo guggufii jala Rabbi isin haa baasu. Biyya keessan teettanii isinuu nama ergatta Rabbi isin haa taasisu. Rizqii badhoo Rabbi isinitti haa banu. Bismillah rahmaani rahiim. Abboo duniyaa addunyaa kana biliyeena miliyeena Rabbi isinitti haa roobsu. Diinii duniyaan diinii hongoo barkaasaa qarshii bichaa qabaatan, diinii duniyaa Rabbi isin haa duroomsu. Abboo diinii duniyaa Rabbi isin haa duroomsu, Rabbi isin haa duroomsu, Rabbi isin haa duroomsu. Rabbi waan keeyrii isin haa wajjisiisu. Rabbi gufgufii biyya arabaa jira amma geete jedhee Rabbi isin haa galchu. Bismillah rahmaani rahiim. Dhibeen kunillee nurraa dhaabbatee shamarran biyya arabaa nagaan gara biyyaa galu Rabbi isin haa taasisu. Warra mana hin taane jirtallee, abboo wallaahi araba isinitti haa laaffisu. Abboo Rabbi isiniif haa qajeelchu. Abboo Rabbi isiniif haa qajeelchu. Rabbi waan hundaa isiniif haa laaffisu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Abboo ka jaarsa saaliyaa hin qabne Rabbi jaarsa saaliyaa isinitti haa kennu. Abboo mucaa inta jaartii saaliyaa hin qabne jaartii saaliyaa Rabbi si haa kennu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi isin haa kennu. Homaayyuu isin hin dhibin. Abboo bismillaahi rahmaani rahiim. Salaata booda jira sa'aatu hijaaba, du'aa mustajaaba Rabbi isin haa taasisu. Du'aa hin diqqoon qabdu. Du'aa hin du'a nama oolchitu, waan namatti dhiyaate namarraa ol qabdi jedhanii. Abboo du'aa hin diqqoo hin qabdu. Sa'aatu hijaabaa, du'aa mustajaaba Rabbi isiniif haa taasisu. Rabbi isiniif haa taasisu. Rabbi isiniif haa taasisu. Ani wallaala kee isinii kadhe, beekumsaati Rabbi itti isin haa guutu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kadhataan nama haa ta'u, itti guutan Rabbi haa ta'u. Iddoo arraba kee Rabbi itti isin haa guutu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa Hayyum yaa Qayyum yaa Jaljalaali wa Ikraam, yaa Rabbi ati hin dandeetta. Obboleeyyan keenya hunda ka rakkataa jiran, yaa Rabbi rakkoo baasi, yaa Rabbi rakkoo baasi. Mootummaa aadilaan bulchu Rabbi nuuf haa kennu. Yaa Rabbi mootummaa aadilaan bulchu yaa Rabbi nuu kenna. Addunyaa kanarratti jechuuf addunyaan jannata keessaa miti, kan akkasii walqixa aadilaan bulu hin jiru. Haa ta'u, yaa Rabbi nuuf kafkafi, nuuf kaffafi. Yaa Rabbi hin dandeetta. Yaa Rabbi rakkoo addunyaa zulmii irratti deemaa jirtu kana yaa Rabbi nuu laaffise, yaa Rabbi nuu laaffise. Yaa Rabbi hin dandeetta ati. Yaa Rabbi, yaa Rabbi homaa sitti hin jabaatan. Yaa Rabbi kaaliqa khalqi, yaa Rabbi ol taate ati, ol ta'iinsa keetiin kaaliqa, taayitaanis aangoonis si'uma. Yaa Rabbi ati hin dandeetta. Qabeensa kan keetiin qabe qabaa jabaa warra nama zullumu yoo beekumsaan ta'anii Rabbi isaan haa qajeelchu, yoo wallaalaaftan dammoo Rabbi isaanii haa laaffisu. Rabbi inshaallah hunda keessanuu Rabbi Allahumma inni as'aluka husnal kaatimaa. Abbo Rabbi kaatimaa keenya nu haa tolchu. Wallaahi Rabbi galgala nu haa tolchu. Rabbi kaatimaa keenya nu haa tolchu. Allahumma inni as'aluka husnal kaatimaa. Allahumma inna rzuqni tawbatan nasuhatan qalba al-maut. Allahumma ya muqallib al-qulubi sabbat al-qalbi ala dinaka, ثبت القلب على دينك، دينك نرى ربي نها رجع سبو. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. ربي خاتمة كنيا نوتلج. اللهم إنا رزقني توبة نصوحة قلب الموت. Osoon duune warra توبة نصوحة، توبة qulqulluu، توبة dhugaa توبة ربي nu haa taasisu. بسم الله الرحمن الرحيم. قلوب keenya Rabbi diinii irra nu haa raggaasu, Rabbi nu haa ragga. اللهم إني أسألك خيرا وأعوذ بك من شر. Yaa Rabbi khayriis kadhanna, sharrii dammoo sitti maganfan. اللهم إني أسألك جنة وأعوذ بك من نار. Yaa Rabbi jannata Rabbii si kadhanna, azaaba dammoo sitti maganfanna. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Yaa Rabbi hiyyummaa, kufrummaa fi hiyyummaa irraa sitti maganfanna. Yaa Rabbi azaaba jahannamaa irraa sitti maganfanna. Yaa Rabbi hin dandeettaati, yaa Rahmaan hin dandeetta, yaa Hayyum. Yaa Rabbi obboleeyyan kee du'aa'ii an kadheef onneerra kadhe, yaa Rabbi mustajiiba taasisu. Ummata musliima hunda, ummata kami kan zulmii keessa jiran hunda, yaa Rabbi ati hin dandeetta. Yaa Rabbi dhibee kanallee, dhibee adunyaa, dhibee xiqqoo tana adunyaa raaste, yaa Rabbi ati nurraa ol qabi. Amma geette yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi argine waan hedduu fidde. Yaa Rabbi, yaa subhaanallah, yaa subhaanallah. Wallaahi dandeetti waa hundaa isa, waan hundaa isa. Rabbiin inshaallah hunda keessanuu Rabbi yaada muraada keessa isinii haa guutu. Rabbi beela hamaa, deega hamaa, dubbii hamaa, shinqiiqataa, rirreeqataa, ilma gaalaa, intala gaalaa Rabbi isinirraa haa qabu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim. Waan nyaatan hin dhabina, waan dhugdan hin dhabina, waan uffattan hin dhabina. Waan kana ijoo, waan nyaatan hin dhabina, waan uffattan hin dhabina, waan waamtan hin dhabina. Ilma waamtan Rabbi isin hin dhabsiisin. Rabbi isiniif haa kenyu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi isiniif haa kenyu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Akkasuma Rabbi inshaa waan hin taane Rabbi isinirraa haa qabu. Ka jaartii barbaadan, ka jaarsa barbaadan, Rabbi isin haa kenyu. Ka isin aarsine, ka isin hin daarsine. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Rabbi isiniif haa kenyu saalih ka quraanaan bulu, ka diiniin bulu, karaa Rabbii jala deemu Rabbi isin haa taasisu. Abbo Rabbi isiniif haa taasisu, nu hundaa Rabbi nu haa laaffisu. Isinirra dheeresse inshaallah. Rabbi yaada muraada keessa isinii haa guutu. Allahumma rabbana atinaa fi dunyaa hasanata wa fil aakhira hasanata wa qinaa azaaban naar. اللهم اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريات ربا تقبل دعاء أنت سميع العليم ربا وتوب علينا أنت تواب الرحيم وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعايتنا هدوميسا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. استغفر الله وأتوب إليك، استغفر الله وأتوب إليك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العزيز الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش الكريم. اللهم اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريات رب تقبل وأنت سميع العليم رب وتوب علينا أنت تواب الرحمن. وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله في أمان الله.